Jirra jirtuu fayyaa keessanii nagaadhayi nagaa kootii galata waaqayyoo baga nagaa fayyaa taatanii siin jechaa hordoftoota kiyya. Egaa har'a seenaa obboleettii kiyyaa tokko kan baay'ee garaana nyaate tokko jechuudha. Isiniif qabadhee dhufeen jira jechuudha. Akkasumas immoo akka keessatti of laaltan jechuudha. Keessattuu shamarran biyya Arabaa kan taatan jechuudha. Barumsa barattanii fixxanii biyya Arabaa deemtanii biyya Arabaatis haga har'aatillee kan isinii ta'uu dide jiraachuu danda'a ta'a. Akkasumas immoo rakkoo keessan gaafa namatti himtan rakkoo keessan namni isinii hubachuu dhabuu danda'a. Akkasumas immoo yeroo hundumaa namatti yoo himattan na dhaqqabaa yoo jettanii namni kamiyyuu isinii dhaqqabuu dhabuu danda'a. Isin immoo murtoo hamaa akka hin murteessine jechuudha. Maal isinii qooduu barbaadetananii obboleettiin keenya tokko hoggaa 12 barattee egaa dhabdee jechuudha. Namni kamiyyuu hin kufaa mitiiree waan hojjetu kamiyyuu dhabuu danda'u. Nagaadeen tokko yookaan immoo daldalaan tokko gaafa daldala isaa irratti kasaaruu danda'a. Akkuma isaan barataanis barumsa isaa hoggaa 12 baratee ka'ee gaafa qabxii isaa dhabu baay'ee aara. Egaa obboleettiin keenya kun immoo abbaa malee kan guddatte haati ishii kan guddiste jechuudha. Haati ishii kuni egaa haati wanna namaa hin kaffalle hin qabdu jechuudha. Haati egaa gaafa abbaan namarra hin jiraanne qoraan guurtee gurgurtee bishaan waa hedduu qoraan dugda ishiitiin baattee kana jedhamee kan hin himamne mana namaa hojjettee biddeen namaa tolchitee mana namaa xaraddee kan nama guddistuudha. Haati qofaa ishii chaalenjii hedduudhaan guddistee egaa haadhatoo anis gargaaruun qaba. Oolmaa haadha kootii deebisuun qaba. Ofii kootiifis of jijjiiruun qaba jettee obboleettiin keenya kuni karaa biyya Arabaa akkuma obboleewwan kamiitu imala ishee taasifatti. Egaa imaltee boodas immoo biyya Arabaa ta'uu fiddee yeroo hundaa reebamaa tumamaa kan jirtu. Ergas booda immoo hiriyoota ishiititti bilbiltee hiriyoota ishiitiin ani naataa hin jiru, ani jiraachaa hin jiru, danda'a hin jiru haala kanaan jettiin. Egaa jalqaba irratti maallaqa ishii dhoowwatamte jechuudha. Erga maallaqa ishii dhoowwatamte booda madaamin ishii maallaqa ishii dhoowwatte reebdi jechuudha. Reebdi rukutti yeroo baay'ee jechuudha. Egaa obboleettiin keenya kun immoo wanti akkanaa yoo irra ga'u waa baay'eetu itti dhaga'ame. Tokkoffaa irratti hoggaa 12 barattee namaaf ajajamuu yookaan immoo biyya ormaa deemtee haala kanaan dararamuutu itti mul'ate. Waa baay'eetu keessa namaa kana keessa dhufa. Namnis gaafa namaa birmachuu didee, namnis gaafa namaa hubachuu didee waa hedduu sammuu namaa kana keessa dhufa. Egaa murtoo du'aa ofirratti murteessitee obboleettiin keenya kuni egaa qoricha dhuddee akka of ajjeeste biyya namaa mana namaa keessatti of ajjeeste jechuudha. Isin namni kamiyyuu hin aaraa maallaqas in hojjetaa hin dhabaa garuu lubbuu keessan irratti waan tokkoyyuu hin fudhatina. Keessattuu ijoolleen shamarran biyya Arabaa jechuudha. Dhugaa dubbachuuf yoo ta'e biyya keessattis gaafa galan qormaata hedduu nama mudata. Qormaatuma san dadhabuudhaaf jecha namoonni biyya Arabaatti deebi'anii rakkatan hedduu isaaniitu jira jechuudha. Qormaata biyya ofii dadhabanii gaafa achi gaanis immoo qormaanni hedduun kan irra ga'u jechuudha. Qormaanni hedduu kana keessa darbanii kara barbaadan kana ga'uudha moo lubbuu ofii balleessutu caala. Adaraa lubbuu keessan irratti murtoo hin fudhatina. Keessattuu gaafa biyya gallee maalluun jedhu seetanii nuti tarii waa aarree ta'uu danda'a. Tarii waa hedduu nutti mul'atee nutti dhaga'ameetiniin sagalee keenyallee ol kaasnee yeroo itti dubbannu maalluun jedhu shamarran biyya Arabaa
itti galtee maraattudha. Sammuun isaanii likkii hin jiru yookaan immoo seeraan hin hojjetu. Sammuun isaanii hin hojjetu. Shamarran biyya Arabaa achitti maraattee tuqamtee galti waan ta'eef. Kanaafuu sammuun ijoollee shamarran biyya Arabaa sirrii hin jiru jedhanii waan jecha akkasiisan jecha qalbii keenya cabsu jecha sammuu keenya nyaatu nuun jedhu jechuudha. Dhugaa dubbachuuf taanan akkas akka hin taane dandeenye waan hundaa gadi qabanne biyya namaa gaafa dhannu hojjechuudha. Gaafa hojjennu immoo akka gaafa gallee maraattudha nama nuun hin jenne akka gaafa gallee sammuu keenya namni nuun jeeqne namarraa of eegnee hattuurraayis of eegnee gaafuma biyya Arabaa jirru san namaafis ebeluun kun rakkadhe jedhee gaafa namni waa nutti himatu nuti bira darbuu hin beeknu in gargaarra garaa laafna. Gara laafummaan keenya gowwummaa nu godhee gara laafummaan keenya maraattuu nu godhee gara laafummaan keenya waa hedduu kan nu godhu malee nu maraannee miti jechuudha. Dhugaan siniin jedha. Kanaafuu wantoota akkasii sanirraa of eegnee namarraayis of eegnee maallaqa keenyas eeggannee qabannee gaafa biyya keenya galle kabajamnee jiraanna jechuudha. Kabajamnee kabajaadhaan namumti nu faanuma jiraachuuf dhugaa dubbachuuf namoonni isin faana jiraachuuf namni isin barbaadu kumaatama. Gaafa isin maallaqa keessan seeran qabattanii galtan gaafa isin qabeenya keessan seeran qabattanii galtan garuu gaafa isin maallaqa keessan fixxanii waan hunda fixxanii tariitii amantanii boru bultii naataa jettanii nama tokko irratti gaafa ergattan tariitii amantanii obboleessa keessan irratti naa hojjeta jettanii ergattanii gaafa galtan gaafa wanti sun isinii hojjetamuu baate baay'ee gadditu jechuudha. Baay'ee aartu. Baay'ee keessi keessan cabaa. Sanumarraan sammuun keessan jeeqamutti dhufa. Sanumarraan maraattudha ishiin isiniin jechuun ni dhufa. Namni illee isin dheessuun ni dhufa. Guyyaa san immoo biyya Arabaatitti illee deebitee hojjetachuuf amileen si cabuu danda'a. Kanaafuu har'arra taatoo of eeggannoo guddaa godhachuu yaalaa isiniin jechuun jaaladha. Isin caala beekee miti. Egaa yeroo baay'ee wantoota akkanaa kana kan odeessinu waan argineerraa waan dhageenyerraa obboleewwan keenya hafan nu jalaa hin mudatin. Wanti akkanaa kun jenneeti malee callisneetumaa miti jechuudha. Kan lafaa oollu jechuudha. Kanaafuu maal isiniin jechuu barbaade tananii of eeggannoo guddaa godhadhaayii maallaqa keessan karaatti ergattan haala gaariidhaan ergattanii akka boru nama taatan akka iddoo kuftanii kaatanii har'a immoo gaafa kuftanii hin kaanu hin se'ina hin ka'u jechuudha. Namni kamiyyuu namni kufe hin ka'a. Namni akka kufetti hin hafu akka du'ee nafa malee. Kanaafuu yeroo tokkumaan illee abdii hin kutatina. Isiniin jechuun barbaada. Kuni gorsa obbolummaati. Gaafii warri qabdan akkasumas yaada warri qabdan komentiin keenya sa'aatii 24 banaadha. Egaa nuuf barreessuu hin dagatinaa isiniin jedha. Nagaan turaa. Warri mana kanaaf immoo haaraa taatan sabskraayibii gochuudhaan maatii keenya ta'uudhaan yeroo hundumaa viidiyoo isin bira ga'u